Qaroomni bar durii addunyaan argatte doofummaa balleessuuf waan baay'ee hojjettee teeknooloojii haaraa argannoo adda addaa rakkoo jirtu furuuf burqisiisan yaada. Hanqinoota jiruu fi jireenya ilma namaa teeknooloojii uumteen furte rakkoo hamaa. Waraanni uumamus waldhabdeen biyyoota addunyaa bar durii nagaatu furmaata. Amma feetu hortee qabaattus waraana akkuma ganda tokko jiraatti wal faana. Isa dabeef kennaa turte wal gargaaraa addunyaan bar durii jiraatti hangaarraa. Bakka guddaa qabdi lubbuun ilma namaa barri dhufee darbeef hin jijjiiru nama. Dimokiraasiin jiraata namnis wal jaallatee siyaasnis tokkuma kan biyyaaf hojjete. Addunyaan bar ammaa kan durii wal faallaa teeknooloojii qabnaa jetti wal qocollaa. Hunduu wal garsiisa dorgommiin baay'atee anaatu siif beekaan wal qeequs eegalte. Waraanaaf qabeenyaan humna wal garsiisu karaa tokkoon ajjeesaa lammiis ni barsiisu. Ajaja koo didduu hin dhabdu qoqqobbii nageenya barbaaddu kan koo fudhu dubbii jettee booreessitee nageenyuma rabbii. Anaatu siif beekaan sodaachisan biyya yoo diddes qoqqobbii sirra kaa'a guyyaa jechuun doorsisaatu gabroonfatan biyya. Harki tokko gargaarsa harki kun rasaasa akkuma meeshaa bittaa gurgurti siyaasa. Biyyi jiraachuufuu qabdu sodaa beelaa onnee maaltu jira odeessiti lola. Guddinaaf dandeettii yoo garsiiftu biyyi tokko sodaa lubbuuf jecha baay'een arga rakkoo. Hunduu wal gargaarsifata wanta dur hin qabne ana malee jechuun walitti abbaa irree. Gamasii rasaasa roobsa gamana nageenya faarsaa addunyaa rakkistuu keessa namni kamiin ibsaa. Lixaan anaatu siif beekaa bahan anaatu siif eegaa jechuudhaan dhaadatee olaantummaa isaa eegaa hiyyeessi jiruun rakkatee hiyyoomuma duunaa eegaa. Waliif galuu dhabdeetu wal waraanuu filatte addunyaa rakkistuu lubbuu qaalii nyaatte. Silaa ture namummaan waliif keessi qooda bakka rakkoon jirtu wal jirjiirti yaada. Madaallii namummaa qabdu lubbuun namaa tokko yoo balleesse mariidhaan furama. Biyyaaf bu'aan qabu waraanni ammatti duubatti deebisa dinagdee biyyattii. Lubbuun ilma namaa maaf baha salphatti dirqamaan galanii seenan waraanatti. Nageenyi waaraan hunda barbaachisaa waraanni baay'ates aarsaa kafalchiisaa. Baajata soo hafee lammii beela baasu waraanaaf erganii maalumaaf qisaasu. Waraanni dukkana nageenyi immoo ibsaa addunyaa rakkistuu mariin tasgabbeessaa.